Aara isaanitti dhufa beelumaaniin akka aaraa godha jechuun muraanni haqiiqaa dukaanaatii bar. Waan aara fakkaatu arka maaliif beelti ija nama dhoorkiti ija dhabanii. Si dukkana jechuudha. Akkasitti beelawaniiti osoo wallala jiranuu achi kee Abu Sufyaan itti dhufee haa aboo ati rahima maxxanfachuu. Si galte rahmataan ergamte rahima jabeessutti eemarta nuti dhumne du'aa inuu godhi jee rabbi isinii haa roobsu jeeti roobee fi guyyaa 7 wal faana roobee bargandoo makkaa kan gartee. Deebi'eeti egas boodammaas itti dhufee roobni jabaannaan nurraa kadhuhu jee jedha. Akkasii hojii duuba waan qajeele rabbi qajeelchu malee nama ta'a hanga Oromoon fadhee qajeele jechuudha. Maal jedhan haadha azaabun aliim jedhu laalla aara beeleyseeti beela hogguu laalan aarada samii fi dachii gidduutti waan ijjummaa won namni beelee hin agartu bara aaratti ta'e karadee wallaalni hunummaanuu azaaba wi akka jedhanitti Azaaba nama laalessu. Azaaba nama laalessisan ija ibiddatti fakkaate ka. Masha Allah. Qonqon ija nama dhoorkiti. Na'am. ربنا اكشف عنا العذاب إنا موقنون jedhan. Kuni azaaba nama laalessu woyta azaaba kana nurraa deebise nuti ni dhugoomsina nabiyyicha kee ni dhugoomsinaahi. Rabbiin ol ta'e annaa lahum أنى لهم الذكرى. Ammoo hogguu sangaa waa imaanni hogguu sanii maal hisaaf jechuu bara annaa lahum dhikraa eeysaanii isaan fayyada jechuu imaanni hogguusii hogguu azaabni dhufu hogguusii qaceellaan numan taane Taatu. Azaabni hogguu beekuu sanii qaceellaan hin ta'u. Innaa mu'minuunaa kana waa dhugatti amanammoo lakii hoo bar waa adiidha kennan malee hin himanne. Qooliin tokko hoo amananiituma gaafatti beeltitti beelatti ergeeti rabbiin akkasitti wallaalan samii fi dachii idduun aarri guutee ijji aaratti fakkeessitee aboo kun azaaba jabaa yaa rabbi azaaba kana nurraa deemsisi nuti ni dhugoomsinaa jedhanii hogguu irraa deemsisi duuba hoo kafran jechuu warra annaa lahumu dhikraa akkamitti isaan nafaa imaanni bakka azaabni bu'etti kaa qaceeluun achi duratti malee. Eega firdiin godhamte. Waan jirre. Kana jechuun maali? Yoonii fi azaaba irraa deemsises bar waan amanan jechuudha jallinaa dur dabreefi. Azali dabale. Maanaan isi jallinaa dur dabreefi waan amanan jechuudha. Akka jibanii. Na'am. وقد جاءهم رسول مبين. مبين. Haala isaanitti dhufee jiru rasuulli risaalaan isaa ergaan isaa dirree baate kana quraanaan itti dhufe kan wal beekaniin kan itti dhufee dur itti himee summa tawalloo anhu didanii irraa garagalanii qeebaluu didanii. وقالوا معلم مجنون. Wanni quraanni ni dhufeen kun waqaaluu mu'allamun namaa qaraasise si galte namaa barsiise malee rabbiin itti buufne jedhanii maraata jedhanii si galte haala akkas jedhaniin eeysaahii duuba hoo eeysaahii isaan naffaa jechuudha azali jalli isaanii dabre azaaba san arkuun kijibaaf jedhan malee. إنا كاشف العذاب قليلا. Akkana jee rabbiin innaa kaashiful azaabi beelaan isinii buusisan amma egaa rasuulli du'aa isinii godhe isinirraa numaan fuudha jee qaliilan xiqqisho. إنكم عائدون. Innakum aa'iduuna hogguu duuba azaaba isinirraa fuudha isinuu bakka teessaniif deebitanii. Si galte innakum aa'iduuna ilaa kufrikum akkuma sanii itti deebi'an. Kufruma teessan sana. Kufruma saniif deebi'an waan qaceella jechuudha. Silaan azaabni bu'ee qaasirra fixu hoo rahmataan ergame azaabni waan fidhe asirratti. يوم نبطش البطشة الكبرى. Himee yooma nabxishu البطشة الكبرى guyyaadhaan dhawu jechuudha dhawiinsa guddaa guyyaa badrii sani fa guyyaa san irraa baasee bara kaan isa cinqee biyyaa baase san guyyaa san dhuganii bara Abii Shayba Utba Jadi cuftinuu guyyaa san achi dhuge yooma nabxishu البطشة الكبرى dhawiinsa gartee guddaa jabaa guyyaa nan dhawe mee himiif jecha innaa muntaqimuuna guyyaa saniin irraa baasa quwwaa fuudheetii. Gaafa san hanga san dirqama achi godhe. ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون. ولقد فتنا أمس امتحان godheetiin fatanaa godhee isaan kana duratti jechuudha. Imtihaana niin fattaafatinaa niin godhe uummata kee kana durattis uummata Fir'oonaa ooma Fir'oona. Si galte? Isaanii Fir'oonaa fi sanyii isaatillee akkanattiin beelaan cinqee. Beelti san waan qaceelchine Muusaa hogguu kadhatu cufa nurraa kadhadhu jedhan hogguu Rabbi kadhate ittuma deebi'anii miti karaan ormi kun himmisan karaan tokko jechuu bar. Tokko. Na'am. Niin dalage jechuu orma kanatti imtihaana ni'imaa itti kennee ni'imaa sana hogguu didan hoka. Ni'imaan an kenneef kana maali galanni isaan galchan kufrii heera tarkaanfachuu. Akkuma isaan durattis akkanumaan godhe yaa. Fitnaa tana niin godhe itti bal'ise hogguu nama itti bal'ise numa kafruma deemani. Wajaa'ahum rasuulun. Fir'aawnaa fi orma hanga qibxii sanyii isaa sanitti ergaan tiyya Muusaatti dhaqeeti ergaan tiyya san ammoo kariimu ka arjaa ta'e akkuma kee kanatti dhaqee itti himee akkuma kanatti badanii karaan kanaa orma sanii teessanii si qofan dinne jechuudha. Maaliin itti dhufe? An adduu ilayya cibaadallaahi. An adduu ilayya. Aboo kennaa gama kiyya waanin isin yaamu jechuudha. An adduu jechuun gama kiyya kennaman mul'isaa iimaana karaa Rabbiitiin je'ee yaamee saniin itti ergee. Inni lakum rasuulun amiin. An adduu ilayya ibaadallaahi. Yaa gabroota Rabbii waanin isiniin jiru Rabbiin tokko tana narraa qeebalaa jechuun itti dhaqe. Inni lakum rasuulun amiinun ani ergaa amanamaadha. Waanin ergameen tana taniin Rabbi nan erginiin ka na erge ji'uu miti. Akkana je'ee dhufee wa allaa ta'aluu alayya. Aboo wa allaa ta'aluu hin booninaa Rabbi irratti xaa'aa isaa diduudhaan. Jabba haqa didaan ta'inaa. Haqa didaan ta'inaa jechuudha. Haqa didaan ta'inaa. Boonaan. Ibaadaa dhiisuun Rabbi irratti hin boonina. Innii aatiikum bisulxaanin mubiin. Akka Rabbiin na erges kunoo hujjaa dirreetiin isinit dhufa. Dhufa. Ni gartani. Ee. Inni akkana jennaan maal jedhan? Si rashannaa noo ni deemta asii jedhaniin ka mu'jizaa ulee wajji deemtu jawwee taatee garsiise. Harka asii baasu kunoo ifaa ta'ee ka arkanii. Dhagaan si cafaynaa ni deemta moo hin deemtu jedhanii sodaachisan jechuudha. Inni aatiikum bisulxaanin mubiin jennaan rajmi sodaachisan. Hogguu san maal jedhe Muusaan? Wa innii uztu birabbi. Bar si rashannaa si cafaynee dhagaan si jeefna jennaan wa innii uztu birabbii niin maganfadha yaana isin ajjeesuu tanarraa Rabbii kiyyaa fi Rabbii keessan. Rabbiin keessan bar ka isin Rabbi jettan kanaa miti ka isin uume san. Rabbiin keessan khaaliqa malee namaa mi? An tarjumuun. Dhagaan na cafayxanii na jeesuu irraa Rabbittiin Rabbiin gaachana godhadha. Wa in lam tu'minuu lii. Wa in lam tu'minuu yoo nuyi dhugoomsuu baattan yoo na waaniin an dhufeen na dhugoomsuu baattan. Fa'taziluuni. Si jeefnuma tana na dhiisaa je'een Muhammad dhagaye Muusaas akkana godhan si qofaa miti jechuu bar. Yoo na waanin dhufu waanin isinii dhufe karaa gaarii kaniin isinii dhufee Rabbiin tokko isa ibaadaa kanan jannata dhayxan namni isin azaaba dhayxan jechuu kanaan dhufeetti himu tan isinii yoo hammaatte yoo na dhugoomsu baattanillee anuman arrabsinaa anuma si jeefnuma tana na dhiisaa je'eeti dhiisuu didanii. Fada'a rabbahu. Ijibbaatee haalan nimaan baxraansitee hogguun azaaba beelaas itti gad dhiise. Aboo nuu kadhu Rabbii kee jedhan hogguu kadhatee irraa deemte ammaas ittuma deebi'anii. Karaan isin yaamu deebi'aa jennaan didanii ijibbaatee sii hujjeefna je'anii aboo na dhugoomsuullee baattan anuma dhiisaa je'eenii dhiisuu dhabanii hogguu ijibbaate fada'aa rabbahu duuba Rabbii isaa kadhate maal godhuu? Anna haa'ulaa'i qawmun mujrimuun. Homaa goota ormi kun ummata wasana dabree Rabbi sharraksiisee nama Rabbi godhatee namaas gabra godhee akka malee godhe ijibbaadhe goota isii qooyseeti narraa orma kana dirgim godhi je'ee akkasitti na kadhatee duuba je'eeni je'ani maal faasri. Fa'asri bi'ibaadii laylan. Hangana amanee warra bani Israa'el ka na amane ka waan ati jetteen dhugoomse kanaan ka'i halkan deemi je'eeni. Innakum muttaba'uun. Ka'aatii eega nutti himi ka tokko hin hafne deemaa edanu ka daranni karaa baal qalzam deemaa je'eeniiti warra bani Israa'el tokko hin hafina halkan ka'aa jechuu. Hogguu deemtanillee innakum muttaba'uun. Isin jala Fir'awnaa fi wattaaddarri isaa kan hafne isin jala deemanii ni qabna je'aniiti. Fatrukil bahra Fatrukil bahra rahwan. Bahara qalzam hogguu dhayxeetiin ammoo ulee isaatiin dhooytee baharri addaan deebi'ee gama baatan walit deebisi jettee hin deebisini akkuma addaan banamee taa'utti itti dhiisi. إنهم Haa jala seenanii. Haa jala Isaan seenanii. cufti haa jala seenan. Fir'aawna fi isaa sun haa jala seenanii. Akkuma banametti dhiisi jechuudha. Amma isaan itti dhumani seenanii. Akkuma addaan baqaqee taa'utti ka'eeti kan halkan deemeeni jalaa kutu ka tokkodhaan warri banii Israa'el kun. Eessa qajeelan karaa baaran qalzam qajeelu. Ganama hogguu qaanii odeeffatan ganda cufa nam tokkolleen hin jiru gibilaa gar cufa wanni banii Israa'el ta'e kutee jedhanii. Kutanii garam kutan karaa baaran qalzam san kutan aboo Oromiyaa hanga kuni waan hin jirre tokko nafina wanni amata 15 olii ilmi dhiiraa akka nafne jala ba'aa jeeqa. Jala deemanii bara. Abbuu isaan achi as ba'an akkam taana ormi nu dhufee Muusaan jedhan. Homaa rabbumaa kiyya rabbi kiyya na qajeelcha. Akkanatti naaf tuwwaafadha. Nu jala gahee nu duraan bishaani akkana jedhanii bara abbuu isaan itti jabaatti baara irra deemeetu biyya. Baara akkasii uleen dhadhawe addaan banan. Muusaa abbuu jala seentu baara kana jala seenta akkuma banametti ammas walitti deebiin jiyya haa jala inni seena jarrini haa jala see haa seenani. Inni hundi mugraquu isaan duuba wattaaddara achi dhumu dhumsisaa kana jechuu bara ka isin kiisitti hin dhoyne qawweetti hin dhoyne ka waa takka illee hin tuqne ani fixa jechuu jala seenu abbuu mataa gamas geeka boodaa seenu irratti deebise. كم تركوا من جنات Achi dirgim ta'anii وأنتم تنظرون jabar odoo isin ijaallaltanuu ta'in aboo namitti laata sheekaatti hin tuqin ka ijaallaltu si biratti dirgim godhe hayyee. Nama akka malee si godhe kaaboo namichi gaafattee kan si godhe gara akkana ta'eeti akkana qoomame guyyaa khayrii mijataa oduttu ka ijaan agarte hoo. Lafa gama baanii isaanii jala seene irratti deebi. Yaa goota ala sitti hamdi jechuu qaba. Kam tarakuu hedduu dhiisan yaa min jannaatiin ooyiruu masloo warri fir'oonaa kun kaaboo. Wa'uuniin ammas bombaa mana keessaa qal'aa san dila san kan gaafattee inni dhaadateen sun cufa. Wazuruu'in midhaan ka ooyiruu qamadii fi garbuu wayii wa maqaamin kariimin bakka sabsabaa qooxuu manammoo sireedhaa karra rafan kana cufa dhiisaniiti. Wanaamatiin ammallee waan itti das jedhan cufa ta koraan garte waan koran ta uffatan cufa kaanuu fi afaakiin isa dur das itti jedhan sun san cufa dhiisanii jala dhaqanii isaan kana fidna jechuutti baarirra deebi'ee achi dhumanii akkasittiin irraa hambise akkasittiin nassaraa kuma asii si baase kana si qofaa miti karaan kanuma asuma gubba'aana jechuun Muhammadiin kazaalika ذلك أورثناها قوما آخرين. Kazaalika jechuun dubbiin akkaan amma si hime kana jechuun kazaalika jechuun dubbiin akkaan hime kana Fir'aawnaa fi hanga ministeerota isaa san akkasitti rabbi didee akkasitti baxraane sun dirgim godhuun san dubbiin akkasi wa'oorasnaa horii isaanii san kan hin biraa fixe sanniin dhaalchise jedhe qawman aakhariin ummata kaan gabra ta'e inni akkasi daliil godhe san kana na amane san saniin dhaalchise nama na bira hafe nama wallaalee waan san maan dhaalchise jechuudha. فما فما بكت عليهم السماء دوبا أرمزا والفرعون في هنگا فرعون ربي قد تسوني خلينا كسب درجو قد بكتك في تساني سمي في دچي بوني في سمي في دچي بوني في يجو nama rabbiin hin jiru jiru bunni bee samii dachiin hin boonye kana kan samii dachiin jibbisan jedhanii famaa bakata leemu samaa wal ardu namni hin boonyeef jechuudha. Dachiin fi samiin. Hin boonyeef haaluma dachii samiin hin boonyeef kanuma kanarraa haraga galfannee gammaduu malee yaa goota jechuu malee hin boonyeef yaa maali kana jechuun du'a muuminaatiin nama rabbi yoo deebi'e dachii samiin inni boochihee jechuu asuma naa beenu boonnummaas boonchi sun haqiiqumaa. سيقول ذات مسمير ركدتي تركتيجو. نعم. ما من مؤمن إلا وله في السماء بابان باب ينزل منه رزقه وباب يدخل من كلامه وعمله. زميتنا خرجين ذا ولا رزقين ذا أفتومي. هذا لكان الباتو جرا. سيقولت كافنا ميتشيل فيسوني. سيف بويه شو الأبر. نعم. لكسوم. لجي في سمين إنسان بوني. مؤمن أني بوجه إن السماء والأرض لا يبكيان على المؤمن يجو. المؤمن تقومه عبادة قد خرج تقيش أمني دوه. بردش ما في سمينه كاف تربات مي بوجي في. ما شاء الله. وما كانوا منظرين. إذا برنامج ده جدنا ده سجودين کا. هم بوجو في بر. نعم. Dachii fi samiin nama isiirra sujuudee ni boochi. Namichi isiirra sujuuduu didee Rabbi kafree dide sanoo hin boochuu fi qaba. Orma akkasii dhume san dachii fi samiin hin boonyeef badii isaaniitii wamaa kaanuu munzariin. Qaaxaroolleen hin kennamneef tawbaadha. Hogguu azaabni dhufe kaa tawbaa qaaxaroo kennuun hin jiru laal. Tawbaafis qaaxaroon hin kennamneef. Walaqad najjaynaa banii Israa'iila min al-azaabil muhiin duub isaan akkasi fixeetiin warra gabra tahe sani azaaba xiqqeenyaa sanirraa najaa baasee. Azaabni xiqqeenyaa san bar dhiira isaanii gatuu, dhalaa gabra godhatuu eenyurraa? Fir'oownarraa najaa baasee isaan fixee. Wannin akkas godheef innahu kaana aaliyan isaan wasana dabree naatuu hayyuu oli jeeqa. Min al-musrifiina irraa ta'e jechuun warra jala tarkaanfate. Asi walaqad ikhtarna isaan fixeetiin duuba warra bani Israa'el duuba ni beekaa maraxe jechu diini ni tolan je'ee maraxee kitaabaafis itti kennee kaan ammoo warra badaa akkasi fixe nama nan beeyne karuma sanii kana beeka na bira hafe karaan itti hin dhabamuuhi abshir je'aa jechu kan Rabbi akkana nuun je'e. اللهم اعز الاسلام والمسلمين دمر اعداء الملحدين اللهم اجعل القران لنا حجة ولا تجعل علينا حجة. Wayita Qur'aana xabaqaa nu haa godhu qabeeyyii nutti hin godhini biyya nagayaa biyya waliin haranne qajeelloo ta quufaa nu haa godhu diinii isaa jabeessu biyya nama guddoo tanaatiin nasaluka Allahumma subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun. على العالمين. Guddina kiyya kakadhe je gooytaan. Walaqad ikhtarnaahum guddina kiyya kakadhe ani warra banii Israa'el san niin maraxe je alaa ilmin galte alaa ilmin beekuma kiyya jechuun beekuutiyyaatiin maraxe jechuun niin beekaahin diin kanaani tolanii niin beekaahin maraxe gooytaan beekeetu uumen jedhu ebal waan kanaaf. Walaqad ikhtarnaahum banii Israa'el sanyii nabi Muusaa san niin maraxe alaa ilmin beekuma kiyyaan haala isaatiin haala isaaniitiin beekaahin caalchisee je eenyurraa caalchise alal aalamiin aalama zamana sanii cufaahu aaqila waan ta'e cufa banii Israa'el kana niin caalchisee aalamii zamaanihim jenna akkas jenna aalama cufa isaantu caalagguu jenna ummata isaanii caala jechuu dhufaa garte egaa alal aalamiin hogguu yoo hambisa inna walaqad ikhtarnaahum banii Israa'el maratee je gooytaan ol alaa ilmin haala isaaniitiin beekaahin alal aalamiin aalama zamana sanii cufa isaan irra caalchisee. Wanni aalamii zamaanii wanni juuf maali jennaan zaahirri aayataa kuni banii Israa'el edaa afdala aalama cufaa jechuu kenna. Ma'anna ummata Muhammadin afdalu minhum kana jechuu dam. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر جي سبو خنماني تعالى إيه خنان نسخي أرم زمن سني خطأ أنتين جيتشو وآتيناهم ور بني إسرائيل قامت دبا فر قبرة سني مين كن يغويتان كفرقان فرا من الآيات ما فيه بلاء من الآيات آية الرّ waan duuba ajaa'ibaa guddina rabbiitiif tokkichummaa rabbii fi jireenya rabbii irra nama qaceelchurra niin kenneefi je'e maafii balaa'un mubiin ni'imaa imtihaana guddoo qabdu ni'imaa fatanaa jabduu qabu fatanaa san dabruun ajaa'ibaa saniin kenneefi wanni kenneef maali ni'imaa zaharaatiin kenne jechuu isaanii Muusaan bahara sana goolii warra bani Israa'el ka'ee deeme 630 akkana ta'an hogguusa warra bani Israa'el inni deeme kaan ilaa 1,000,000 fi cinaadha bani wanni wataaddarri Fir'auna ka jala deeme bishaan akkanumatti tuttuqeeti ilaal isaanii rakkate bishaan addaan deebi'uun san ni'ima ajaa'ibaa ta'a baarri guddaan eega asii goguge akkanatti dhaabbatee asiin seenanii hanga isaan baangama hanga xilaanni isaanii jala seenummaati watrukil bahra rahwan jee Abu Muusa bishaan akkuma addaan baasitti walitti hin deebisin itti dhiise yennu waraqoon irraan deebisa asii jala seenan ka xilaata isaanii kashiishii itti hin dhawin ka qawwee itti hin dhawin irraa cuqqaale walaa'uun aziim jechuun maal imtihaana guddaa jechuun kun ba'a ni'imaa kana irraanfachuun aboon biqilaata kee gooytan kaatuulee hin tuqin sirraa fixe si ijaan argu yoo oduu dhageessee namichi gaafa kaan saliin si godhe qoomame hogguu jedha aboo kheyrii himi jettu namichi ka ijaan agartayyee waan hojjettuu qabdaa wanni waataynaahum min al-aayaati laal ni'imaa zaharaarraa duuba aayatarraa maa fiihim balaa'un mubiin ni'imaa imtihaana guddoo qabu baara akkasi beesan mannii fi salwaa jedhan ammaas kaa. Galte ganama warra bani Israa'el kana kan hin dalaganne ka ooyiruun haqaafne obboleessoo ka jaartiin ibidda hin shinne mulawwaxni ganama dhufa. Salwaa jedhanii za'aa jahatti laaqna za'aa jahaa xibsii lukkuu goborriitti dhufa lukkuun gandaa tunu daanii kana nyaatti goborriin beeytu goborri gaara foon isii mi'aawaa bar. Salwaa fuu jedhanii goborri. Manni mulawwaa faxii ganama faxaran gartee faxiiraa warra cufaafuu godhameeti laaqanni mana dhufa kan dalay. Faxarri ganama ni dhufa. Laaqanni kunoo xibsiin aboo goborrii tan gaara kana hoo jiran jira jira. San xibsii ta godhamtee dhufa kaa. Kana nyaatanii kan dalaganne kanuma nyaachisu. Si galte? Imtihaana guddoo qaba wajjin hamti qabdii miti kaa. Sani dadhabanii muusa nuti ilmaa teenyee kana nyaachuu dandeenyu. Baala mixaaxisii fi dinnichaa fi kana raafuu fa dhaabbannaawwi. Kanuu kan dhujanii bana dhuguu fa danda'u miti. Fuumii fi asalii fi basali kana jedhanii imtihaana qaba galaalla nama san kenneef niin kenneefi. Mina laayaatitu muujizaa niin kenneef. Muujizaan sun maali maafii balaa'u ni'imaa zaahiraa ta imtihaana guddoo qabdu jechuudha. Baara akkana ta'u mana nama nyaachisu abu kan jaartii shoroo dhaffeelle ganama laaqanni yoo dhufe qaxarri yoo dhufe gurguratee warri cuftee guu nyaate. Duuba nimaan tun eessaa eessa? Isiin ayata godhan tokkichummaa rabbii irra dalagaa mina laayata jechuun waan tokkichummaa rabbii wujuuda arkama isaatii fi tokkummaa isaatii fi dandeettii isaa irra qajeelchurraa Kajaartiin hojjaan dhabne hojjaan kunoo si bira. Gabataan sabi godhamte tolfamtee eeguu dhufte. Akkasitti Muhammad kennee fi taakka jee namni akkasuma hojjetu toltu sun danda'anii bira itti himuuf deema. Duuba inna haa'ulaa'i shanyiin teetun akki jettu je bareentumti arabaa ilmaan adeerran keetii kamaaliif namicha kana rabbiin erga jee biyyaa si baase kuni. Si galte? La yaquuluuna ni je'anii in hiya waan taane bar duuti in hiya duuti isii jiruu isii boodan ni ka'an je'an duuti eega du'an ka'an je'an tuni bar numan jirreewii tan malee illaa mawtatuna al-uulaa du'a gaafa dura nuti gartee hin uumaminii du'a duutiin numa jirti du'a gaafa dura uumamin dura ati wayi jirta du'a hogguu maniyyiidhaa gartee du'a hogguu maniyyii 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 reema haadhaatti buusan gartee gosa lubbuu qabda sanuma malee duuti booda jiraatan tanuma amma kaanee jirru tana gartee hogguu dura fincaanii san du'a kaanii kaanii dhaboo tanumaa tana booda numa nafinii jaa وما نحن بمنشرين وما نحن تنبودا وما نحن بمنشرين إيجا أبودا تنبودا لا لما تم جرو تنبودا وندلي أبدالك كان كوني أظن من كان جاني جبل أكمل كأوتانيني أكنا جاية فأتوا بآبائنا وجاني أسرجين بني بربادو مالي فأتوا بآبائنا هاي يغيرات أنت ذكات هي ترقالو تاني ذاتي فأتوا ما في دا بآبائنا أباوتي تاني تدرتي كنتم صادقين ينمي إيجا إيه galaan dhugaa kabiirri kaymu taate aboo akaakoo fi abaaboo bareentuma shanan bareentooti fi si galte afran qal'ootii fi torban anniyya kadur sammeen waa deebisanii abbuusi dhugoomsinaawi mee deebiin ganda kana ganda fi ummaarraa godaanu jira osoo haan irraa wal faana godaaniin dhumin deebi'a. هم خير Sa isaan kun akkamii jiraanaa fi nama fe'een ka'uu fi kana dubbachuutti أهم قريشي تنبوستي برينتو متناتيتو خير تعلمو أم قوم تبئين أمة تبئيتو إسان تعالى يجو سنيهوني فتي أمة تبئ أمة جيسا جي سما شنيتي تنا تاتي نفتي التنتي غرا غاري نفتين تديد تانا أكملت خاني كجيل إيسوتي سلا إسانيتو تعلمو مو أمتا نبي تشقوق أتوكو خسدورة دبرتوكو تبئ خجانين خيسد إساه دينان كانين درجمين قدانين والذين من قبلهم أمة ما إسان درة دبريتشو أمة نوحي قهودي خصالي إبراهيمي سا إسان كان تعلمو أهلكناهم سنشوفاه إسان ربي تقبل عنان درجمين قدين أنا درجمين قد أكملني هفنا جتشو يا دني تبانا بيجي كوري سجلته هميري بيك عرب الراهي إنني قبيلة هميري أسعد جانيني تبا قويا نبيتامي تبا قويا أبني أسعدي أنصارني. Isatti irkifamaa beeka. Warri bani Hiyaraatu warri Madiinaatu tubbaa kanatti nisbaa godhamee beeka. Ammallee ilmaan Samarqandiillee itti irkifamanii beeka. Duuba namichi kun nama jabaa tokko tubbaa ka jedhaniin kun. Beeytittiin duula je'eetiin niyate akkuma gaafattee Asmaan asiichi duula gartee Abrahaam hin duulle beeytitti Madiinaas niin diiga je'eeti akkuma niyate mootii jabaa bar tubbaa kuni bar Madiinaa kanatti nabiyyii aakhira zamaanaa maqaan isaa sunilleen akkaan faarfamaa ka je'aniiniitu biyya sanitti hijiraa bahaa wilii je'aniini bar. Tubba kanaan je'an. Hogguu tana bar ifirraa dhiise Madiinaa fi ganda Makkaa kana itti dhalata. Ganda Madiinaa sanis namicha santu ittichi godaanuu ta'a. Gandumanni kun bar waa ka tuqanii miti jennaaniin ka beeytiin jeysa je'ee ka'e tubba kun nama qooqaa ta'uu. Gandattiin duula je'e irraa deebi'eeti duuba hariira uwwise mana niin jeysaa dhaqe hibraa diibaaja uwwise beeytii. Kitaaba ammaas Madiinaa hogguu dhaqe dabdaabbee katabeeti maatama qombolibbii keessa kaayee kaayeetiin Rasuulan naa kennaa jee warra Madiinaatti kenne wa awda'ahu inda ahlil madiinati. Nama jabaa. Walirraa dhaaran walirraa wanni kun dabarte ni beeytaa mi akaaku abaa warri abaa walirraa dhaawu aaloo aawoo kana. Ka muriida muriida waraqaa tubba'i Rasuulaa katabe suni. Warri inni itti kenne shanyuma isaanii dhaala. Abbaan hogguu du'e ilma. Yoo namicha san dhaqqabde narraa itti kenni. Namicha san yoo dhaqqabde tokkoo asi gala jedhanii itti kennumaani hanga Rasuulli hijiraachin dhaqee itti kennan duuba. Si galte? Eenyutu itti kenne? Abii Ayyuub. Abii Ayyuub. Abii Ayyuub Al-Ansaarii biratti waraqaa booda aan warra isaanii irra dhufte isa booda aanteeti Khaalid ibnu Zeeydii jedhanii Rasuulli hogguu dhaqe duuba. Waraqaa Rasuulatti kennee bar. Waraqaa san isaa itti kenne laal jabeeysanii. Waraqaan san maal katabe tubba'i kun yoo jette. Shahidtu alaa Ahmada annahu rasuulullah rasuulun minallaahi jechuu. Ragaan ani bahaa Ahmad suni ergaa Rabbiin wangeel keessatti baraan keebsi. Galtee jama. Maaliif akkas jee beeyta? Wangeel Injiil qara'ee miti. Injiil keessatti arge. Na'ati isaa arge. Na'ati isaa sifa isaa arge. Shahidtu alaa Ahmad annahu rasuulun minallaahi ergaa Rabbii ta'uu ragaan ba'a. Si galtee kaa? Baari'anna san caalaa ilma makhluuqa ilma namaa ta'uu. Falaw madda umrii ilaa umrihi jedhe. Odooni fi umrii tiyya Rabbiin na dheeressee guyyaa isa ergu saniin na hafe. Si galtee? Lakuntu waziiran lahu. Silaa naa'iba isaatiin tahaa wabna ammin si galte ilma adeera isaa xaqlaa ministeera isaatiin silaa tahaa. Ammaa ba'du fa inni aamantu bika akkana jee katabe laa unwaanni sanii aristiin reefu sanii laa. Ammaa ba'du fa inni aamantu bika ani si dhugoomse nabiyyii tahuu wa bikitaabika qur'aana allazii yanzilu alayka qur'aana sirra bu'uttis amane wa ana alaa diinika Ani diin keeti irrattiin jira, wa sunnatika karaa keetittiin jira, wa aamantu bi rabbika ka si uumetti niin amane, wa rabbi kulli shay'in wa khaaliqa kulli shay'ittuun amane, wa aamantu bi kulli maa jaa'a min rabbika waan Muhammad gama keetit dhufe shari'aa islaama irraa cufattiin amane, fa in adraktuka fiiha aboo yoon saniin si dhaqqabu taate si galte fa bihaa wa ni'imat si galte fa bihaa. Aboo waan qolxuu qabadhee ani wa ni'imat waa toltee jechu. Fabihaa wa ni'imat jedhan. Fa in adraktuka yoo si dhaqqabadhe fabihaa waa waan qolxuu qabadhee. Wa ni'imat waa isiin toltee. Toohida kana kaa. Wa in lam udrikka yoo si dhaqqabu baadhe ammoo.